Ta biroo yaammatu jirti jechuudha akkas jechuun. Akkam? Siin galle. Dhalaa moo inni dhalaa dhalaa inni akkam jettu dhalaa ah ui ah ui jetti. Kuno kana laal. Kanaan sitti himu jira. Kan Tigiriffaa sana namatti tola moo kan Waan Tigiriffaa? jettuu jira bara afaanii waan Mee jettuu jira. Tigiriffaadhaa haakam. Azarxiit, azarxiit, azarxiit moo? Azartiiti. Azarxiit. Isa gartee ati wal gartanii takke. አይጠይቅም ጥያቄው ግን አዘርቲት እንጂ ማለት አዘርቲት አዘርቲት። Azarxiit. Afaan Oromiffaan qabasa. Teessee afaan Oromoo ta'a. Ittiin Oromiffarraa fudhata gaafa Tigraay. Teessee Oromoo. Gumaa baasaa jira miti ree dargaggeessi Oromoo. Azarxiit, azarxiit. Sila afaan Oromoo jijjiirte akkami mee jijjiiri? Akkam jechuudha? Qoyde. Afaan Oromootiin Eh? Dhodhoose? dhodhoofte jechuudha. Dhuftee. Akkasii miti akkasii miti. Awoo kaaf dhaaf akkasii miti. Eh. Lola bara hon. Dhodhooftee lola. Barri viidiyoon isaa jira bar tureera dur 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 Rakkinaa jira jechuudha bara. Viidiyoon isaa Dhofteetu rakkinaa jira jechuudha bara. Eh. Mee xiyya sana irraa fixa haa yoo wal seenallee hin beeknu laalu jirra. Oomishaa yaadde. Waan dhiirti jettu khiyaaddu himiif gaafa si obboleessa. Gubbaan roozaa fuudhe sun, oh my God, yes baby, yes jee gubbarra bahee sii gale. Waan dhalaan jettu amma kun sii gala. Okay, hin ta'u kun amma. Kun hin ta'u, ni dhooytee firraa darbitee bara. Hoo kana dhalaa jaan raawus dhamaa jettee. Okay, amma gaa Roozaan ni barsiisti. Amma lakki amma ishee kanaa himi ati gaa dhiiraa san. Wallahi. Sadiuma lamuma faa. Yaa. Har'aa jajjabduudhaa himiif jajjabduu. Kana keessa akka dha'uu qabda laal. B B Eh? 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 O B B jettaa sii gale. Ay maali harreedha. Mee Maali farda hoo harkaan dhamma ule. Yaa awwa alangaan cabaa. Akkuma horii keenyatti yaamu jechuudha. Kan horii gisee ilmu deeman gisee yaamu. Sagaleen akkamii jettise? Tee fuudhuu deemtu nama guddaa dabba dubra dabbaa qabu bika dhooyte hudduun ture akka lolachuu qabdi sii galee. Tee sun hudduun muka barzaafuma dhaabbattuu si fuudhuu deema jangaa ofii dhageenya. Qalloo miti bar. Furdoomi. Jaallatee jira bara. Furdoo. Qoy Tokko furdoo. Gaaffii qaba kanarratti. Roozaa tura furdoo garuu. Hooqaan lokkas taatu fa'a. Roozaan hin garree ati adeeroo shilingi fakkaatti. Xiqqishoo ni qabdi lakki. Roozaan garree gaafa heerumtu fa'a huccuu gurraacha kan ofii dhaabbattu. Qoy. Takka roozaa sin laalamoo ati hoo akkam? Eh? Takka roozaadhaa sayyoo dhufte akkam? Ani nagarree bar roozaa kana har'a guyyaa lafa teenyee qamaalutti odeessaa oolanii ani waa'ee Arsenaalii hojiin wal makee ta'e gidduu kana tiiktookiin galle kan siraarra ture. Amma ganaan ganaan ilaaluu dhaqa bar. Garuu gaaffii qaba amma waa isa harkaan rukutuu rukutuu jedhu amma tokko harki dhiira tokko tokko amma tiitaanosii namatti ta'uu iyyuu danda'a jajjabaataadha garmalee ciccitaa lulluqqaanis jira. Eenyu rukuti jennaan likkitti wanni kararraa umeessaa wayii. Qaama bifaan harki kun baqaqee jira bar dhahinsa akka dha'u ni dhiisaa hoyi. Si eessa akka dha'u huccuu ji'a gamanaa ji'a gamanuu irra geettee lafee Inni gamana eessa jira? Gizee dhawutan eessa jira inni sheekh? Duubaatti jira. Eessa jira jira masgiida jira se'ee bar inni. Haayi jaa inni gartuu haayi jaa yaamza ati tiqee qaanyisuu deemta dhaabbadhu. Yaa bosanuu nama lafa tureni wal seenuu deema mee obsaasi. Rakkoo. Yoo irra turte yaa mucaa yaa ilma kiyya nan daadarkeesse gaafirraa siin jetti beek. Ta'u akkas. Akkas naan jennaan ni naaraami boon. Saayiba saafaa agarraan dura karaa wajji yaa'u jiranii harka gadhiifatee dura ce'ee beektaa dura miila fuudhe. Ante paaspoortii kee irraanfatte, paaspoortii kee irraanfatte jaan sii galee kun. Okay. Paaspoortii ishiidha. Easy. Hidha kaa'ee dura ce'ee beektaa. Hamzaa Barashiidaa fuudhii lafa jirti. Isin boo isin no kuttee ba. Ay, Abu Rashiidaan faan dubraani Abu Rashiidaa yoo jaarsa qabdi Rooza gaafa Comment Abu irratti Rashiidaa akkas lafa jedha. kaayaa isa. Abu Rashiidaa lafa kaayaa jaarsa qabdi. Dhiisa isee dhiisa. Warra commentii dhiisa. Laa ilaaha illaa wa qoflaan dhumni har'a wallaahi. Kitaaba akka tolaan. Waan inni ijoollee Anuu dhugaa rabbi na kolfe. keessa qaban san inni eessa jiraa jaama. Loon tiisu jira inni. Hime bara amma duuba Duubaay oofan jee bara amma hime. Kun amma gaaffii maalii qaba duuba jira malee akkamitti eessa dhaabatee qabaree Laa gisee duuba dhaqeessa qaba. AI godhee Laa gisee duuba dhaqeessa qaba. Okay, wanta qaba ka. Oh Allah, wayii haanni rifeensa qabdi. Addaam. Wanta qaba. Ati haati takaayachuu danda'amsa. Wallaa funyoo irraa isa. Ni qabdii mi yoo rifeensummaan dhedheeraa ta'e haanni sanuma bara akkuma barate. Yeroo sagantiin guutuu gadhiisuu qabdaa bari yaaboo rifeensa keessaa luqqisuu ta'a akkasitti ol qabee. Wayyaa rabbi erga uumaanta. Kunoo rifeensa qabda jaabir. Rifeensi ilaalata mudhii tana qabda, mudhii lameen tana qabda. Rifeensuma kanatti harka maratta akka nama farda qabu harka marata. Kunoo laa. Laa ilaaha illallah. Duuba eessa qabda bootaan hin jiru wayi. Yoo gabbattuu taate finyootti hiitee akkasi qabda mudhii tana akkasi buttaa. Hin ta'ure yaada namatti hima. Wayyoo wayyoo wayyoo. Wiigiidha irraa Yoo wiigii ta'e faa gaa itti marattee takkaas bunnaan irraa kutee ba. Yaa boo. Si malaadhaa kanatti Gubbaan kaayyachuu qabdi bari jallee arriidhaami. Maaltu Yoo irraa arri? fuute yoo takkitti maas Mataan buutte. jallee arriidhaa wiigii tana. Yoo rifeensa kutee hoo? No, yoo mataan jallee arriidhaami. Qalama dibatti kaatilee. Wiigii dubraa tana gubbarra keessa mataa gurraacha bareedaa kana. Inni irraa hin fuudhe jeetuma. Hai, intali yoom arrooyte isaati. Yaa tiyya san hin laalle barra rifeensa wilii hin laalle gana. Wallahi. Gana. Laa ilaaha illallah. Yaaboo namni gisee guddate rifeensi irraa dhumaa dhiironuma qabdi yaaboo. Tokkummaa waan raajii nutti hime beektaa guyyaa tokko Ati tokko. immoo bakka qabattuuf kana hunda bari yaa Hamza. Otoo Yookaan Yaasin si harkaa fudhachuu deema. Yaasin ni fudhadha siin gee jira. Yaa laa yaasuun waalli amata ji'a 6 moo 8 barra natti himuu dide. Waa hundaa naaf beeka jee amma sirra Yaasiniiti ogummaa beeka qabana fakkaati. Yaasummaan naa himee yoo bareedduu bira tursiise haalli yoo na garagalte jeete natti himuu dideense yala. Jalaa dinnaan naan gahe. Egaa kana sanis. Leebaa ollaa galchii kaabutta. Eenyu isa? Leebaa ollaa mucaa የሚለው አለ አስገባ። አበባ ሲቀጠቀጠ kitaabul jismii irra baataaf. Wallahi. Baabullaan fufuu ni beeka kitaaba jismii. Si duuba kana Leebaa ollaan kan kooti bara leebaa ollaan. Hangaatumaa kitaaba didde immoo ati ta duubaa sun sii taate. Maqaa kan kee baafatanii isa dhugattu. Baa'ullaa. Maarree guyyaa tokko leebaa ollaa alamitti hiree kan hojjete miskooliin godhadhee gaafa sana. Wallaa si hojjete waan kana. Akkas leebaa ollaa leebaa ollaa. Ofirratti hin hojjenne bara. Leebaa ollaa leebaa ollaa leebaa ollaa. Waan baay'een dhabe barisaa. Leebaa ollaa. Sai isa baddan isin addunyaa wajji deemuu dadhabtanii teknooloojii tana. Warra durii isin. Lakki beekaatuma. Gastii keessaan akkamitti galchan private irraa haasa kaa leebaa ollaati. Private godhattee maa deemta? Liqiin namaa sirra hin jirtu. Maal dhokate irra jiraachuu? Diraamaa keessan.